My name is Ramakrishna. Maqaan koo Raamoo Kirishnaa jedhama. I'm a Ani physiotherapy barataa student. fiiziyootherapiiti. Gaafiin My kiyya question is, hajaan Rabbiin what is Aadamii the fi need of Hawwaa Allah uumeef to maali? create Adam Guutuma and Eve addunyaa and kanaatu this total maaliif universe? uume? Kanarraa What maal you get from argata? this? Gaafiin kiyya kan And lammataa my second ammoo question is, wannuma everything is kamuu created waatu by uume. someone. Kanaafuu So even Rabbiinis God waatu uume must have jechuudha. been created by Allah someone. jechuun hoo What maali? is the meaning of Allah? Obboleessi keenya gaafii sadi gaafate. Gaafiin tokkoffaa Rabbiin Aadamii fi Hawwaa maaliif uume? Sababnummaan guutuma ilma namaa kana uumeefuu maali? الله سبحانه وتعالى آدم في حواء أكل من ما رد الرفوم عليهم السلام إسان حواء تفبوتي حواء تفبوتا كينيات الله سبحانه وتعالى سورة هجرات سورة فرتم سقلا فاية كل أسد رتكز جدا يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير يا ilmaan namaati hoo nuti kormaa fi dhalaa irraa isin uumne sabootaa fi gosoota isin taasifne akka ittiin wal beektaniif jecha akka ittiin wal tuffattanii fi miti kan Allah biratti sirritti ulfeeffamu nama taqwaa qabuudha ulaagaan namirrattuu murtaa'uun qabeenya miti bifa miti shaklii miti taqwaadhaani jechuudha sodaa rabbii qabaachuun rabbiin beekuun So, Adam if Hawan ababayyoota kiyyaa keetii fi kan dhala namaa hundaati alayhi assalam. Kanaaf obboleessa kiyya isin jedha nuti namoomaan obboleeyyani. Allah yaa ayyuhan naas yaa ilmaan namaa jedha. ربين سورة إسراء سورة كل أتربة فآية تربة من رتك كسجدة ولقد كرمنا بني آدم ربين سبحانه وتعالى إلمان آدم هند الفيسة هندي دلت أمريكا إنجليز ماتي هندوسي ماتي كريستانا ماتي إسلاما إرادة دلتني ربين بني آدم هند الفيسة جرجدة نما تهات تانان ربين سي الفيسة مقان كي ذاكر عبد الله رامو في شنكر توس ilma namaa taate taanaani rabbiin si ulfeessee jira jechuudha gara gaafii rabbiin dhala namaa maaliif uumeetti yoo dhufnu rabbiin dhalli namaa uuma isaa caalu keessa tokko waan ta'aniif uume jedha uumaan isaa cuftinuyyuu tole isa jedhu jechuudha subhaanahu wa ta'ala fakkeenya maleekaan waan rabbi jedhe hunda atantamaan tole jedhu firii wiil hin qaban ilmi namaatis uuma rabbii irraayi firii wiil qaban feenu rabbiin tole jenna feenu ni dinna kanaaf wanti rabbiin uumaa kana uumeef caalaa waan ta'eef uumaa isaa caaloo keessa tokko shakliin babbareedaadha garuu nuti filannoo qabna rabbiin diduu fi rabbiin tole jechuu keessatti yoo rabbiin tole jenne jannata seenna yoo dinne ammoo ibidda seenna kuni qormaata akiraati jechuudha We'll go to hell. We'll go to narc. So this is a test for the hereafter. ربين سورة ملكي سورة جاتمي تربة آية مرة تكسرة الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ربتو كم ترغاري دلقاء اسم قرماتو دعا في جرو أومي كنافو جرون تني قرماتا آكراتي ربين كناف نما أومي سورة زاريات سورة شنتمي تكفى شنتمي جارت ربنا كسرة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جني في المنا مالي وهنومني نهاقبرني في مالي جد كنافو نتربين قبرو في إساتولي جتشو ناقبنا جتشو كوني أما ربي كان أداتي أما فريويل قبولا ربي انتولي جتشو في حتى ديدو إرتس Allah subhanahu wa ta'ala or obeying him. وانتوني كوان هندي كنين أكا أرجي مكين غارين قرآني ربي انتولي جدو تسبيح قدو جدا نوتي فريويل قبنا ارغاني فريويل نوف كنة فدي كنيان تولي إسا يو جنة ملايكا جال أمو أصو فريويل قبنو يو كان إسا دينو تاتي شيطانا تكوتانا كنافو ربين قرماتا أكراتيف نؤمي So he's created us for the test for the hereafter. غافي كان كلمة تاتي تيوجيو واني هندينو وان إسا أومي قبا ربين هو أين أومي نمني توكو واني هندينو وان إسا أومي ويك أبا يوجد هما دوغنغرات همني سري واني أومي مكامو وان إسا أومي قبا هي كان ربي كان هن أومي من جتشون ربين أين أومي غافا جتو رب ما في تتير إبسي ربي جتشو كان هن أومي من جتشون ما هاجنو نمني توكو سترو فيت هريان كي جون هسبتالا كيسا جرا هسبتالا كيسا دائما دي جرا وسنجره دائما نكون دينا مدر بتاعت المامو دن ديتا He gave birth to a child. Can you guess, was it a girl or a boy? تلمامو دن ديتا يالي تلمام ها تلمامو دن ديتا ماليف ميكروفون بنامي Microphone. دينا مدر بتاعت المامو دن ديتا Huh? See, brother John. He was at لال hospital. وبلس كي جون هسبتالا كيسا جرا دائما داي دينا مدر ب تلمامو دن ديتا لكن دن دو هيه بارسنتي شنطاو قبضه دينا مدر ب ها ومنو ماليف كولف Laughing, why? تلمامو دن ديتا ها ماليف دن دين Why?
mee osoo yaaltayyuu deebisirri argachuu dandeetta hayyee tilmaamuu dandeetta carrama lamayyuu siif hin kenna dhiira moo durba yaalika durba durba obboleessoo dhiirri dayuu ni dandayaa kunoo dogongortee jirta dogongoruma akka yoo rabbiin eenyutu uume jettee gaafattu san You made a mistake by asking who created God. dhiirti dayuu hin dandeettu duuba gaaffiin durba moo dhiira jedhu eessa jiraa yuree gaa hundeeyyuu hin qabu dansaadha so dhiirri dayuu hin danda'u gaaffiin durba moo dhiira jedhu eessa jiraa yuree rabbiin eenyutu uume jettee hogga gaafattu rabbi jechuun kan hin uumamin jechuun yeroo rabbiin eenyutu uume jettu inni rabbiyyuu mitiyyuu ka walam yakun lahu kufuwan ahad wanni akka isaa hin jiru There's nothing like him. gara gaaffii kan kee kan dhumaatitti yoo ceenu Allah eenyu rabbi eenyu ibsi quubsanan siif kennuu danda'u suuraa iklaasii suuraa 112 ayata tokko hanga afuriititti quraana keessatti dubbatame qul huwa allahu ahad rabbi tokko qofa jedhi allahu samad rabbi samadi lam yalid walam yulad hin dhalles walam yakun lahu kufuwan ahad wanni akka isaa hin jiru mallattoon afran kunin ibsa rabbii guddaa subhanahu wa ta'ala abbaan fedhe namni fedhe ebalu rabbi yoo jedhe ulaagaalee afran kanniin guutate taanaaniin nuti musliimoonni isa akkasiisan akka rabbiitti fudhatu mormii takka irraa hin qabnu No objection in accepting that candidate as God. ibsi afran kunniin qormaata dhugaa theolojiiti qorumsa waaqaatiif tokkoffaan qul huwa allahu ahad rabbi tokko qofa jedhi allahu samad rabbi samadi lam yalid walam yulad hin dhalamnes walam yakun lahu kufuwan ahad wanni tokko isan ولم fakkaatu يكن له كفوا أحد. There's nothing like him. kitaaba amantaa hin dubbire yoo deemtes fakkeenyuma kanaan dubbatamee jira kuni ibsa rabbi subhaanahu wa ta'ala sarara afuri quraana keessatti kennameedha waaquma kamuu gabbartus waaqicha san qormaata suura ikhlaas keessa galchi qormaata kana yoo dabre waaqa dhugaati kanaan ala waaqa sobaati True God. Otherwise, it's a fake God.